Isa akkanaatu Abal Abbaasiin jaallachuudhaan zamaanii Nabiyya Luudaati. Nabiyya Luudaa waasiidha. Jaalala Abal Abbaasii. Gaafa immoo Nabiyya Hudan Sayyidina Jibriiliin gaafatanu, amma biyya isaa rahmata kootii keessaa waatiin qaqqabeeraa jedhanii miti Nabiyya Hudaa. Nabiyya Hudaatu Sayyidina Jibriiliin jedhe. Maal ta'uu jennaan, wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin jedhee miti. Rahmata isaa rahmata kootii keessaa waasin qaqqabeeraa jedhanii Sayyidina Jibriiliin gaafannaan, ee na qaqqabeera jedhani. Maaltu isin qaqqabe jedhan. Eegasii isaa keessaniin fuulduree kitaamin of laphadhaan jedhe. Sayyidina Jibriiliin isaa amiinii wahyii, yedduu nabiyyootaa mursalootaatiif yedduu ilaahiitti amiinii isaanii kaa'amantu of laphataa raam kitaabni. Bi'isaa keessan irrattiin garaa mure irraa jedhan. Maal irratti? Gaafa Rabbal Aalamiin ergee, innahu laqawlu rasuulin kariimin ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. كما ربي جل بإذا كيسان عند ذي العرش قوة لا يدمله سيدنا جبريل منا سارم دي آيا. Meeshaa keessan irratti kun qaqqabnaanan gaafasii qabee garaa mure jedhaniin kitaab laphee baachuudha. Meeshaa na bayyanuudha. Isa Sayyidina Jibriilillee kaan laphee baatantu jaalala Abal Abbaasiin zamaanii Nabiyyal Hudaa ture isaa wajjin. Jaalala Abal Abbaas kana qaba. Kitaab isaa tolee malee duniyaarraan qaba. Abada. Haaluma du'uyyuu immoo machii du'aan qabu. Nama tokko. Dhaqee sadaffaa mu'afaffaa irratti min taqmiidil aynii qabee hamma barzakhiin taa'u waggaa kuma meeqa yoo barzakhiin taa'e, ilal istiqraarii fil janna maa yasurruhu malee hin argu. Waan isa gammachiisu malee. Warra du'e ol yaasanii nu agarsiifne deengadda. Isaan soddaa gooftaa fi waggaa 19tti baasee nu agarsiifne. Nama nagaa qulqulluu kaleessa reeba deeman fakkaatan waggaa 19tti. Haji Usmaaniin asii. Mataa qofa dheerate. Qeensi immoo waan kaleessa qorame fakkaata jee. Akka maddiin guutuu akkim jedhe. Sheekota Oromoo gamasii kaasee nu agarsiifne waggaa 6tti. Meeqa meeqa nu agarsiise, xiiqii ittiin qabaadhaaf Rabbi wahaabii. Wallaahi laziim. Kunoo kan akkanaatiin namni arifoonni isa akkana hundi isaatu warri kan agarsiifamaa asaaba salaat alfaatii ilmaa kuliqaa duwwaadha. Wallaahi. Alhamdulillah. Akkana kaasee agarsiise. Bajaa sheekota eelanii ji'a 9tti. Kun hundinuu fayyaa gilgila. Isa manaamaan argaatu maleedha. Jara keenya immoo tokko tokko jiraatiin argaarra wallaahi. Waan achi jiru, dhiira achi jiru, gannoota achi jiru. Wallaahi. Wajjin salaannas, wajjin waa qara'aa jirras. Waziifaallee wajjin qaraana jawharatul kamaaliin baa keessatti dammaqna waliifne. Biyya sana namni biyya rakkinaa wayiiti lakkisaa, wallaahi akhiraa rakkinni jiru. Nama biyya guddaa jaallatu, nama barabbaasiin jaallatu. Idduma aarifoonni jirutti immoo kana iddee jaallatetti. Almar'u ma'a man ahabbaadhaan jiraa. Eega sagadee soomeyyii immoo miti dubbiin kun beektuu? Yooma qaddara maqaadiiriidha jira. Biyyal hudaan himaniiru hoo. Lawal mahfuuz irratti gaafa kaa'ina maakaanaa qaddaruu jedhan nabiyyal hudaan. Almar'u ma'a man ahabba katabe jedhani lawal mahfuuz irratti jira. Almar'u ma'a man ahabba nama jaallate wajjin jira. Amma jaallate. Jechuu jira malee eega dhufee sagade si miti hoomee miti. Gaafa immoo Arabiyyiin dhufee gaafatu immoo maal jedhan nabiyyi al-hudaa. Isaanii salaata jum'aa keessa jiru. Isaanii khutbaa khaxabaa jiru. Mata saa'atu dhufee. Garaa didanii khaxaban. Mata saa'atu yaa Rasuulallah. Qiyaamaa yoomi jedhe. Didanii khaxaban. Qiyaamaa yoomi jedhe. Sadaffaa irratti maa a'datta lahaa jedhanii maaliisanii maal qopheessitee fi kana gaafatta jenna hubbullaahi wa rasuulihii jedhe. Sagadan jenne, sooman jenne, zikriidhan jenne, sadaqaadhan jenne. Hubbullaahi wa rasuulihii jedhe. Jaalala Rabbii rasuuliin qopheesseef jedhe. Jennaan abshir jedhaniin. Anta ma'a man ahbabta jedhan. Anas ibn Malik maal jedhan gaafa kaadimeen isaanii dubbahanii. Yaa jarana jedhan. Hamman isaanii wajjin jiru eegasiis nan dhaga'a raasa isaanii. Si'ichuu immoo hamman jiru hamma isaan jiran nan dhagaha. Gosa hadiisa hadhaa waan nan gammachiifne jedhan. Allah. Ilaa anatu isaan hin jaallaa jedhan. Abaa Bakr Siddiqiin hin jaallaa jedhan. Sayyidina Umariin hin jaallaa. Sayyidina Usmaaniin hin jaallaa. Sayyidina Aliyyiin jaallaa. Jaraa wajjin jiraachuu caalaa maaltu namarra ragaa jedhan. Jaalalli quwwaa iyyaa akkanaa qaba malee jaalala si warra ofii jaallatanuufaa miti. Sadii hin tallagnaa morma taatu. Fagoodha walirraa. Jaalala si ilmoo jaalannaan duunaan dhabanuu miti. Jaalalli yoo maal ta'e jaalalli hin dhukkubsatus, hin du'us, hin dulloomus. Sifata kanan qabu. Otuu abbaan dulloome isin shabaabuma jaalalli. Hangafa waa hundaatis immoo otuu waa tokkoon kawwanamin ijadii wujuu keessatti jaalala kawwaname. Kuntu fi bahrin amaa jedhamti hadiisa qudsiidha. Kuntu fi bahrin amaa bahrii nuuraa keessa otuun jiruun فأحببت جريم رب العالمين. حبية كونك. أتوتكم كون من اسم هو أنجلاتي. فأحببت جريم. هنكفت إيقا حبية كون من. فأحببت أن أعرف برمن جهل جئ برموكو. أرن جالون فخلقت خلقا. نورس محمدية. صلى الله عليه وسلم. خلقي توكو خلق نور أفيرا. تجلى بنفسه لنفسه على نفسه في الأحدية لما كيستي. ملا نور ثاني نور أفيرا باسي لجانو. قالت الرب هو ذات توكو أسفه كي توكو أتبو متيم. أحدية الله لما كيستي مال. نانو ما الله كيستي. Jadi keenya warra rabbal alamin biyya sanatti waame akka tola shobaa macaa footoo kaasaniin tajallaa bi nafsihi li nafsihi ala nafsihi fil ahadiyyaa kana khaxiidhaan katabanii aliifiin as kaa'anii laamiin as kaa'anii laam tokko as kaa'anii haa'iin as kaa'anii muhammadiyyii walakkaa kana kaa'anii akka lalaa jedhanii agarsiisanii. Sheekonni basaa immoo maal jedhan? Ana fedhee jedhuu khaliqiin hundumaa nurraa deemsisuu dukkana dhabamaa. Nuuru Muhammad isa karramamaa bari nuura isaatii isa khazanamaa nuura sanaan jedhe khaliqiin hundumaa Muhammadin ta'ee habiibii kan kooti. Gaafa kana jedhu nurri khatmii wajjin jira. Achi keessa. Wazan nuuru min mishkaatii nuuri Muhammadiidha. Nuurichi inni Ahmadiin kuni. Nuurichi inni Ahmadiyyiin kuni. Mukaan Ahmad Tijaanii gaafa sana ma'iyyaa ta'e wajjiniin jira. Qodaa isaati. Malee sirreen gaddaatii miti. Sheekii kanaati Ahmad Tijaanii malee isa booddee samaayii kanaa booddee arshii gaarasii kanaa booddee kursiyyii booddee jannataa booddee maalii kan banamee miti hin gad. Ahmad Tijaaniin akkasii. Gaafa sana wajjin jira gaafa utuu dhumti jiraan argamin. Gaafa inni waggaa 12 taa'e yani sheekonni eelanii manu babaarikii irratti gaafa sana wajjin jira. Maskootii isaatii san isa keessaa mul'atu. Kunoo malasiin kun mishkaatii jedhamti la. Achi keessaa mul'ata ramti. Uffata isaa ta'eetii uffata isaa kan Muhammadiyyii ta'ee akka burcuqqoo faalusii. Jennaan keessa taa'a inni kan nabiyya hudaa. Akka khatmii keessa. Wajjin jiraata gaachi keessatti. Wazanuuru min mishkaati nuuri Muhammadii jedhuuti kuusaatii keessatti. Akkas wajjin jiraataa dhufe. Wallaahi waan waa eenyu wayii qabadheeti waan akka wilaayaa wayii geessa sin agarsiisuu hin danda'a miilaan deemee geessa. Wallaahi aziim hamma nan beeka laa keessatti. Akka akkasa. Maaliin utuu gaarriddee sanaa wayii dhufe lakkisaa dubbiin akka jirri sun jedhe jechuu waa tokko jedhan baasisu lakin masakkara malee. Maal nan argaa noo noo nan beekaa laa. In mul'ata isa kanaan himin malee. Isa simaniiru jedhee. Walau zuuta kaasan hubbiyyani. Otoo dhugaatii jaalalaa dhugde tashhadu billazii razamtu isan sii kaa'aa jiru kana shaahidan abbaa taatu jee. Cabsaa jalaarra dhagnaan bicuudha. Maqaamaatiin ahwaalaatiin Rabbil Aalamiintu kaa'e malee namni hin keenye waan namni kaa'uu danda'us miti. Waan namni immoo beekuu danda'us miti. Waan namni arguu danda'us miti. Gaafa Rabbi maqaamii waliyyootaa kaa'u, maqaamii aarifootaa kaa'u, maqaamii quxbiyyootaa kaa'u, maqaamii ulamootaa kaa'u, wayyayyitiitti nam tokko waan manne Rabbal Aalamiin. Alama zarriitti kaa'e erge. Wahaabii sii hadha argamtee miti. Eenyullee wallaahi san beeku. Gaafa san eenyu jira. Inni kaan abbaa abbaa beeknaaf dhugeessuu dinne. Tokko tokko isaatiin haadha isaa beekna, abbaa isaa beekna. Abbaa fide. Kanaa jennaanii isa dhiisanii isa haqiiqiyyee dhiisanii wanti isa bareedee manuuf hin jiru. Haqiiqumtinoo bal'aa akkanaati. Nama meeqa hatam gahaa irra deemuudha hin fudhatasi. Maal jaalalli jira naan immoo maal warra keessan irratti hin beektanuu yoo asiin attan fokkeessa jaalalli jira naan gurraattimmaa irraan argitanu funyaan irraan argitanu mataa qofa laaltanii jaallattanii. Ta gurraacha dheeraa qola keessa gadi dhiibnaan isa mararfattanii jiraattanoo. Achitti beekama. Wanti jaalalli immoo laayee karaa miti, gurra karaa miti, inni jaallataa keessa ruuxii jaallataa jira, aqlii jaallataa jira. Inni waa jaallatu baaxin keessa jira. Iji ijatti fidee kenninaan ilaale malee, gurratti kenninaan dhaga'e malee, baaxin keessa jira inni jaallataa. Warri jaalalli immoo lixee jiru maal jedhaa jira? Waan dinqiidha turu biyya jara dhaqani. Maal jedhan Sidi Muhammad Maatuuq isii akhiira labarraa keessatti. Narraan citu lafee koo keessa jiraata malee, yoon du'ee barzakh dhaqeeyyuu jaalalli natti hin citu, jaalalli keessan yaniitii na biyya Suudaadha. Ara hayati mamati. في محبتكم. ما مر ذكركم إلا وألزمني مثل الدموع ولا مر في كلمي بكجت هي أنجل يستي. Abadan jaalala natti citu jedhanii namni si jaalu naa wajjin barzakhina kee qabatame lafee koo keessa dhuka koo keessa taa'a malee, du'uma kootiin jaalalli keessa natti hin citu jedhanii. Isan asitti gartaan godhaamu. Warra qisi beeku kana. Yuman barzakhina kanatti hin citu jedha. Naa wajjin akka dhukaa lafee koo keessa taa'a malee. Ay. Lafa kana akka sheekii quraanaa faa, akka sheekii kitaabaa faa, akkuma jiran mazhabaa sun faa karaa jiru faa, sheekii kana muftii wayii tokko faa, akkanaa si qo'aa namni rakkisaa isaa miti. Dakanaa kan jara maqaami. Fagoo kana wali. Nama rabbaa.